الحمد لله رب العالمين خالق السماوات والأرض وجاعل الظلمات والنور وصلى الله على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والرسل أجمعين أنقذ الله به البشر من الضلالة وهدى الناس إلى صراط مستقيم. أما بعد، الحمد لله رب العالمين كان دين بدرست رحمتك تيني إلهي قلت يونك بديني. الحمد لله فارونك ربي تي ربي قلت جالوانم داتي كانو كنني زيمانو كنتي ارقم رحمة رسول ورقيتي جعل رسولتا غير مخلوقات نوسمان جعل أمة دراتي يا ربي تبوزي رحمتك كيتي حبيبي كيتي جلال المناماتي رسول جقولي أبا فاطماتي علي في أصواب والما قلتي ورتكتل الذكرى إحسانيتي نبي الرحمة صادق الأمين إلهي قلت أمك بديني. الحمد لله رب العالمين كان دين براست رحمتك تيني إلهي قلت أمك بديني. يا أبليانكو كان إرقاسين جيسي السلام عليكم ددربوزي أجي كبا كان إرقاسين جيسي قمقمنا سوا وربنا يبسي نادي بفدا مويون دبي باليسي إنك ببرم سيادان كوبيسي قمقمي عسو أكون على فيسي إخلاص وانكدت ربي كومي دكسي دعان غرغرا يا رب سنجيسي أكان على فيسو قلبي تنايبسي كان إرقا سنجيسي نجلا نفني إلهي قلت هنوك بديني. يا ورد جيسنا فانكي كنا كمسلمة تنكن كما كمنا كوتا من تلفنا جرو كينيا كنا أمني مؤمنا كن كما كمنا ولين ملين تهو والقبن ديمنا هادي تني تكا كرا تكيانا ولين جبانا كيجارمنا وجني صلانا وجني صومنا ولدن إلي إسلمنا ولنفرقنا تكم عن صوفيا وابي سلفين جدنا جرو الرابرو ولنجارنا ولنحسدنا ولسنجبنا ولندريمنا ولسنشكنا ولسمتني أفونا ما نياتنا ولستفتني ولتنبوننا أمة إسلاما ولتندرنا تقرابوتني تقتنجزنا عدو كنونس ولميزنا ولزمدنا ولنتنسنا كبنينا ما تيز لالتنين جبنا والرب ساكن عارتين دوئنا رجال جنتني رجا زندگینا ولزن ولنکجبنا ولنگو ومسنا رجا كجباتيز ولتنبينا وما نديما نمزلمنا أبليس كيسن مدون جالتنا ظالما والتهون شر قدوفنا أكمنا بكا كيسن ديمنا ونن دبدكون حديث القرآن يو كان يغن برنا جابانا أمني مسلما سيرا كمنا سيرا والكتما شريعة كمنا سيرا هم دجال سير إسلامنا مرغنا مرغا كنيغا إسانغديسينو بيجينو رابري نوهي درم كمنا. Kan aangoo qabdanis naman zollaminaa. Aangoo matanaaf mee ofiin dabina. Nama isin dhufe nyaaratti hin guurinaa. Hiyyeessaaf dureessa addaan hin baasinaa. Nama zollamuudhaaf gubboos hin nyaatinaa. Mee akkuma nyaadhaa dhiisaa zulmi kana. Warri gubboo nyaatu booddee isaatti hanni kun haa darbuu hin ga'e gaana. Hattuun najaan baatu dhiiroon gowwoomina. Yoo dhiisuu diddanis nuyi rabbi qabna. Mootii dachii samii nu isa abdanna. Kadhanne irraan dhabnu isuma kadhanna. Akka nurraa kaasu zaalima sakkana. Rabbi haa qudduusu nu isi kadhanna. Ati silaan beektaa zaahira baaxinaa. Zaalimi baay'atee biyya keenya kana. Mee jiru tolfannaa. Dhabamsiisi isaanii ilaahii koolte onnu qabdiini. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kan dinnu badhaaste rahmata keetiin. Ilaahii koolte onnu qabdiini. أيها الناس اتقوا ربكم ربي صدادا. Garaan guddatinaa dubbichi cimaadha. Nuyi kan kalqamneef rabbi abbaduudha. Amaanaa baaneerra qur'aantu nuun jedha. Amaanaa salaataa, amaanaa zakaadha, amaanaa soomanaa, amaanaa hajjiidha. Amaanaa toohida kun hundi giddiidha. Namni kana didee kasaareef yakkadha. Kan isaa ibiddaa yaa dhiiroo eeggadha. Yaa gabara rabbii toohida baradha. Duniyaan mana badii ishiin uraneedha. Duniyaan hin fayyaduu feeti ishii baduudha. Kan boruutiif yaada guyyaan sun jabaadha. Toohiduma jechuun ilaahi baruudha. Waan khaaliqan maluu ragaasaa bahuudha. Isum gabbaruudha. Isum kadhachuudha. Isuma dirkattee isum waammachuudha. Dirmachuus isuma dirmachiifachuudha. Yaa sheekotaa dhiiftee yaa rabbi jechuudha. Toohidi jechuun kana isum qabatuudha. Naa dirmadhuun jedhin waan rabbi maleedha. Abadan hin ta'u shirkisa guddaadha. Kan jannata feetan rabbuma waammadha. Mootiin duniyaa diinii rabbuma bichaadha. Isuma dirkadha. Isuma waammadha. Isuma kadhadha. Dhiisaa minaaminii ilaahii koolte onnu qabdiini. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kan dinnu badhaaste rahmata keetiin. Ilaahii koolte onu naswari diini. Aalimoonni keenya kan qabdan barumsa. Toohidarraa kaasaa wallaala barsiisa. Maali jal jettanii sheekhi biyya keessa. Wallaalaan baay'atee biyya keenya keessa. Mee rabbi jedhaatii ummata barsiisa. Dirqama keessanii mee laalaa dhiisa. Bakka jumaatti illee wallaalaa barsiisa. Haqa walii qabnaa ofirra dabarsa. Irraa sin gaafata waan biyya san keessa. Anumti nu silaa hin qabu barumsa. Isheen beeku beeku himuun of giddisaa. Silaa toohidilleen naqli barbaachisaa. Aareetiin dubbadhee sheekoleen aarsa. Sodaatee tumtaa himu ilmisaa. Garii sheeka guddaa biyyi laallatasa. Silaa soo barsiisee irraa baranisaa. Ani silaan dhiisuu hin qabus barumsa. Dhagaye obboleessoo tuttuqeensi ibsa. Toohiduma jechuun Rabbi si barsiisa. Rabbi tokkichuma hin qabu gargaarsa. Ilaahiin dhugaadhaan abbadamu isaa. Tokkicha of gahee hin jiru fakkiinsaa, mootii ofiin bulu waan fedhe taasisa, waan fedhe hojjete isa fedhe dhiisa, waa hunda hin danda'a ta'idhaan taasisa. Jalaan deebifamuu waa hundi amri isaa, firdiin kan isaati waan hundi amri isaa, kan fedhe qajeelchee kan fedhe jallisaa. Waan darbes waan dhufuus beeka hundumasaa, nyaachisee obaasaa hunda makluuqasaa, kan jiraachisuu fi kan ajjeesus isa. Ammoo durum jira hin qabu ka'umsa, zalaalam jiraata hin jiru feetisa, tuttuqeettiin dhiise ilmi barbaachisaa. Gaafadhaatii bara asmaa ibsifasaa. Dirqama barumsaa hunda dabarsanii, ilaahii koo olte onnu qabdiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kan diinnu badaaste rahmata keetiin, ilaahii koo olte onnu qabdiin. Ammas na dhagayyaa ilma namaati, waan boonuun teerraa dubbachuu fedheeti. Yaa garbicha Rabbii boonin namatti, namtichi of tuulu hin sheenu jennati, manni isaa azaabii hundee ibiddaati. Qur'aantu dubbata kana hunda isaati. Nabis nu himeera hadiisa keessatti, Abdullah bin Amri abbaan hadiisaati. Naan jedhaniiran jedhe ergama Rabbiiti. Namni of tuttuulu kan qabu dhugaati, hamma firee raafuu kan isheente qalbii isaati. Addaan gombifame hama ibiddatti. Yaa garbicha Rabbii duuba dhaamsi kooti, Rabbii kee sodaadhu hin namatti. Ani badhaadhaadha dureessa jetteeti. Kanin kana jedheef jaal jedheetin miti. Bannama gariitu dureessa jedheeti. Namatti of tuulaa safi ummaa isaati. Hiyyeessa sin dubbisu roga of tuuleeti. Warra akkasaa qabu hiriyaan isaati. Salaamtaallee hin jedhu tuffii hiyyeessaati. Hiyyeessa kallaaluun ija isaa dabseeti. Sadaqaalee waamuu miskiina gandaati. Baadiyyaa osoo hin ta'in warri magaalaati. Dureessa nyaachisa barritti cufeeti. Magayyaa wallaalaa sadaqaa diidaati. Kan sadaqaa baasuuf wayi kakkaleeti. Namni na arguu jalaa bokkaatteetti. Osoo Rabbiif ta'e hunduma waameeti, nyaachisee obaasaa sadaqaa isaati. Kanaaf hin dubbadhe yoo dhiise jedheeti. Atis yaa sheekicha atis rakkabooti, na ulfeessaan jedhin gadi naa jedhaati. Rukuu'iin kan Rabbiiti ati ilma namaati. Namaa gadi jechuun aadaa kaafiraati. Nama gassi jedhee lolisa jibbiiti. Nama dachite kibriyaariisiiti. Haala warra Rabbii qabadhu gad jedhiiti. Kan warra kaleessa sobaa nabiiti. Akka Abbaa Bakri akka Umariiti. Aalam bushan turan zabana isaaniiti. Hamma Awurooppaadha hamma Afrikaati. Ulfinan barbaanne jiru isaaniiti. Takka isaan hin sobne jiruun addunyaati. Mee banadhu laalii seenaa isaaniiti. Warri inni kaleessa akka keetiin miti akkanatti laallee si jibbeetiin miti gadi jechuu tanan kitaaba dhabeeti. Didi ishee jibbiite siniin taatu ishiinii ilaahii koo yaa Rabbi onnuu qabidiini. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Kan diinu badhaaste rahmata keetiin ilaahii koo oltee nu naswaridiini. Yaa namticha gowwaa akhiraa dagatte kan Rabbi sodaanne jiru badii jette waan Rabbi si kenne namatti of tuulte. Si maal obseeteeti Rabbitti shaffatte ati wahum miti yaa naman dhamaate maalii nama boonta nama ol of goote obboleeyyan kan kee ofii gadi laalte siinum gowwaamoo yaabboo hin maraatte. Ani gamtuun kan kee garaan na gubate mee boonuu dhiisite yoo aqli qabaatte. Tafakkura godhimee wauma taate duriin jirtu turte reefu kan argamte bishaan maniyyiiti nama taasifamte. Rahmata Rabbiitiin aqlillee argatte jireenya yeroodha qananiin jiraatte. Amma satiree amma turte turte maqaa janaazaatti maqaa diddiirratte duniyaan ittiin boottuus asumatti haftee qabritti gatamta wasa kaabaatamte. Asin deebi'amuu kan du'a garagarte ati deemtus jiiftus yeroon deemaa jirti gudiin kan kee ganaa toobannaan toobatte yaabboo guyyaan dhumte toobadhu ruginii ilaahii koo olte onnuu qabidinii ilaahii koo olte onnuu qabidinii. Kaarriba fudhadhu siin gowwoomin nama maqaa diddiirratee dhufe ribaan ammaa. Kawalladna taanau jedhame waamama ulamaa hedduutu kanaan sossobama sara fudhattummoo waliitu isheenama beeyirratti badee walii barreeffama. Yoo gaafa na fitte na taasiin jedhama gaafa na dabaran na sirra dalsiifama. Kaarribaa taasisuu duuba wilichuma gaafa san kaffaltus neeftus dubribama. Rabbiin hin sobamu of hin sobin nama halaalum keenya acha kadhadhu rabbuma yoo hiyyeessa taates dubmishaa sobruma ribaallee fudhattus kan kee hiyyumuma. Sobrumaan geggeessi dhaamsi koo kanuma gaafadhu ulamaa beeka hin jedhini ilaahii koo olte onnuu qabidini. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin kan dinnu badhaaste rahmata keetiini ilaahii koo olte onnuu qabidini. Nan jedhe malee duuba baaqiin jibbama akkamuma taana kuni barguduma. Nurratti fagale alaamaan qiyaamaa ribaatu nyaatamaa amaana ganamaa kan nabiin dubbate tokko gaa kanuma. Amaanaa keen guutuu duuba namni ammaa duraan amanamee horiitti kennama. Kaaseeti balleessaa hin qabu inni himaa gaafa abbaan dhufee gaafate lolumaa inni balleesseera eessaa argama hedduutu wal lolee teenyimaan guddummaa. Silaa namni kana kan isa ganama yaa obboleessa koo maalii ganta namaa biyyi kasi kenneef hin dhabne barnama. Atiin wayyitaa fi taatee bisuma. Warri immoo balleessu duuba maanaa namaa duniyam kanarrattu dhibeen mokkoramaa jiruun isaa guutuun xinninaaf eeyyumaa hadaraa yaa namaa guutii amaanaa namaa tahi amanamaa ragaan balleessini ilaahii koo ol ta'e ol nu qabidini. عجب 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 كانت ينزل دوبا وانا لاتي على كدول فدم منهم دت نمني على كبديني كبتتي حبيبي وجني تا جنتي حبيبي دبة دوبا وانا لاتي باية دبة يعني قبابسيتي الربايين جدا ور جنتاتي نما تقوى قوم والسا تلتتي أمس دوبا جدا نرقم ربيتي نمني ننجال الدوكا دياتو نتي نمدي كنتاو قيان قياماتي warra haala qabu muumina ta'eeti duuba maal barbaadda waan kanaa oliiti ammuma jalqabii sirrees yaalatti nama dachi ta'e nafsi yaadisiiti. Namilleen si aarsu obsaan dabarsiiti dhiifama godhii fi osoom dandeessuuti obsa of barsiisi nafsii ta'e loliiti. Hisaabaan dubbadhu dura mazzaniiti arraban dheeratiin yoo feete jannatii. Herreedduun namaa warri ibiddaati arrabaan jedhan ergamaan rabbiiti. Gatiin jannat jabaa jabaadhu khayritti du'i fagoon jirtuun wajjinum jirti. Guyyaan kana keessa takka xiyyaa darbuu hin dandeenyu daqiiqaa takkitti qophaa'iitii taa'ii haala tolfadhuuti. Duniyaan hin fayyaddu hin turtu hin dhumti. Tolfadhu haalatti muumina hundaanii ilaahii koo ol ta'e onnuu qabidiini. Sadaqa baay'isii warra hiyyeessaatti salaata salaati masjida deemaiti aadaa siyaa taatu sofi awwalaati solaanni manaatiif duba kan masjidaati kan masjidaa caala solaanni jamaati 27 caala kan bichaati. Ruhiin ishiin masjida jaalatti ammuma beeksisa warreen jannatti masjidaan fagaatu barjiruma isaati masjida jaalata mana caalsiseeti qalbiinsaa badhaadha raggaa namaati. Duuba namni kana dirree qiyaamaati arshi jalataa gaaddisa rabbiiti. Kan kana nu hime ergamaa rabbiiti. Kun ifaan laafaadha muumina hundatti. Masjidaan bitadhu gaaddisa arshiiti. Jannata bitadhu haala tolfadhuuti. Salaamta baay'isi muslima hundatti. Namayyoos qaxxalee itti deddeemiti. Gaafachuu baay'isi namayyoota keeti. Waloo biyyaatiifin akkami jedhiiti. Rogaan jabaadha akki namayyooti. Kan fira isaa jibbee hamma addaan citutti. Rasuultu dubbate insheenu jennati. Insheenu jennati. Qoqqobos jabeessi haala tolfadhuuti. Haqi isaanii jabaa akkum namayyooti. Nagaa isaan gaafadhu itti fullayti. Waan isaan dhibellee isaan gargaaraati. Dhukkubsatanillee gaafadhu dhaqiiti mi'a sergisii fi fedhii isaanii guuti. Du'illeen argamu wal qabraa deemaati. Kan kana nuun jedhe ergamaa Rabbiiti. Yoo jiraatan ammoo abbaa dikeeti faana isaanii jalan barbaadu jannati. Fedhii isaanii guuti jala deddeemiti haqi isaanii jabaa tooyida taaneeti hayaa'ii godhiifi isaan ulfeessiti. Sareetti hin tahini akka ilmaan gariiti faana isaanii jala kan jiru jannati. Warri ni shaffate abbaa rasaati rasuultu dubbate isheenu jannati. Hamma araarfatu abbaa lasaati adara obboleessa abbaa haadha keetii. Araara kadhadhuuf isa yaadadhuuti abbaa haadhi keeti. Jaaladhu rogaanii ilaahi oolte ol nu qabidiini. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Kan diinnu badhaaste rahmata keetiini. Ilaahi koolte ol nu qabidiini. Waan haalaa qabnerraa na jalaa nafini manuma jalqaba haala tolfatuuni yoo manatti tole maatii isaa wajjini kana laa hin deebi'u lafa adanni suni. Haala kee tolfadhu haadha manaatiin maabbaan jiraadha amma jiraattanii. Maabbaan jiraadha amma jiraattanii. Jaalalli jiraannaan hin guuta riskiini wanni dhibuun jiru khaalika qabdanii. Mana keessa deemtee waan bade laalini nan dandeessu jettee azaayiin godhini. Waan ishii jabaate hin giddisiisini rahmata ishii godhi laaftuu dhagaayini suutumaan gorfadhu lolatti hin dhaabini. Rogaan siin qajeeltu durum dabduu ishiini lafee cinaacharraa halqamte jedhanii habiibiitu jedhee rogaan hin eelini. Tamkiin hin jiraadha hanga jiraattanii. Sinum takattalti ijoolleen teessanii isin lamman tollaan isaanis tolanii. Duuba lolin jennaan dayyuus hin ta'ini yoo qeerra deemte ajama maleeni yoo dhiira dubbattes waan firan ta'ini loli deebifadhu diidan gaddiisini. Atis yaa dubartii daddabduun ta'ini jaarsa kee ulfeessi si olinnini. Hayaa isaa godhi jalan deebisin isa jaalachiisi fedhii isaa guutuuni. Yoonni dallanellee ittiin aariini jalaa gadi jedhi ofiin tuttulini yoonni ibiddaan dhufee dhaamsi bishaanini. Ajrii guddaa qabda amri isaa buluuni mana kan kee taa'ii kee keen deemini hulaa hulaa deemtee dubbii funaanini isin khayriin qabdan yoo wali dhuftanii dhiiraa lagaalee qofaan dubbisini ofillee sattarii mana gad baanaani. Sokkallee sokkin hawaami jedhini taasiyaalleen deemin waan giddin ta'ini. Taasiyaalleen deemin waan giddin ta'ini. Kanuma kanaani saaliha jechuuni ilaahi koolte ol nu qabidiini. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Kan diin nu badhaaste rahmata keetiini ilaahi koolte ol nu qabidiini. Yaa Rabbi yaa Allah, wal nu jaalachiisi, obboleeyyan keenyaan tokko nu tonu taasisi, imaana nu guuti qalbii teenya jiisi. Imaana nu guuti qalbii teenya jiisi, barumsa nu kenni, haqa nu agarsiisi. Duniyaa akhiraallee ati nu mijeessi, waan sharri nuti nurraa dhabamsiisi. Zaalima nu deemu ija nurraa dhaamsi, tika kan kee keessa mee nu jiraachisi. Zaalimaaf zaalimaa walitti duulchisi, qawdirama kan keetiin nurraa isaan balleessi. Cilee baarii ishente nurraa isaan taasisi, walitti isaan kaasi, zarii isaan balleessi. Habaa mansuura nurraa isaan taasisi. Sitti laafaadha yaa Rabbi, nu tumsi. Garaan nu gubate mee nu gammachiisi. Qalbii teenya jiisi. Nasrii keessaniini ilaahi koolte ol nu qabidini. Ilaahi koolte ol nu qabidini. الحمد لله رب العالمين، kan nu badhaaste rahmata keetiini. Ilaahi koolte ol nu qabidini.